Gorsani Oromoodhaaf qabu. Oromummaa teessan gadi lakkisinaa. Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yoo barbaadan karaan takkittii qofa kijibni biraan barbaachisu. Karaa Oromummaati. Karaa obbolummaa Oromummaati. Naannummaan amantiin qoodamuun ormaaf nama saaxila. Nama xiqqeessa qilleensa nu keessa galcha. Filannoon kun godhamuu qaba. It is decisive. Hiree biyya kanaatiif, hiree Oromootiif yoo dhuguma gatiin obboleeyyan keenya nu biraa kufanii ka isin laaleessu taate filannoo kanaaf qophaa'uu qaba. Abbaan fedhaa filamu. Filannoon nagaa ta'uu qaba. Ifaaf bilisa ta'uu danda'uu qaba. Nageenya naannoo ofii tikfachuu qaba. Poolisii wajjin walii galee nageenya tikfachuu qaba. Qaama mootummaatiif gorsan qaban. Gufachiisuu danda'u sochii kana. Namoota ajjeesuu danda'u. Never. Akka ifaasan argutti arga. Uummanni keenya bakka garaasaa san inuma ga'a. Uummanni keenya bilisummaadhaan mootummaa isaa ta'u inuma filata. Kaleessa dhiisaaf hanna wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf yakka ajjeechaa nama keenya kolaasu wayyaanee wajjin godhaniif dhiisaaf jedhee kan uummata Oromoo kadhate ana. Yakka kaleessaatiif dhiifnee fiirra. Qondaalota mootummaa hundaaf yakka irratti akka hin dabalinaa. You will be defeated again. Nuyi lubbuudhaan jiraannee arguu dhabuu dandeenya. Never garuu dhaloota Oromoo kana uf duba deebisuun hin danda'amu. Yakka kaleessaatiif ummanni irraanfachuu illee baatu isiniif dhiiseera. Waaqa keessan gaafadhaa isiniif haa dhiisu. Yakka biraa irratti hin dabalinaa, dhiiga biraa irratti hin jiigsinaa. Ummanni keenya Oromiyaan Oromoon irratti abbaa ta'e mootummaa filameen bultu. Itoophiyaan walqixxummaan sabaaf sablammootaa irratti kabajamee saboonni qe'ee ofii irratti uf bulchanii akka gahee isaatiin aangoof qabeenya isaanii qooddatanii Itoophiyaan isaan bulchan hundaafuu hin geechii kan irratti fuulleffadhaan jedha. Hedduu galatoomna.